Ati garuu yoomna jaallatta? Gaafatin ajibbite. Na wajjin jiraachuuf murteessitaare. Ani yeroof torbee tokkotu naaf. Akkasii? Maaloo garaa koo armi. Maaliif tolan jettu solani? Ati keetu hojii keenya ilaalu ciistee aduutu? Boolla waalchaa qonnuufi? Asirraa adda ba'uu hin danda'u solani. Armee kee biyya alaa baasanii yaalchisuun qarshii hedduu gaafata. Atis kanaan booda gurbaa boonaa jedhamu sana dhiistee haadha warraa kutaataa jechuudha. Rabbaa kee abaasu. Qophiin cidha keetii gaddaaf ta'a. Waan hin qabe biraa deebuu kennaa koo miti. Qaama seeraa fideen tarkaanfii biraa fudhaa jettee yaaddatan saanduqa reeffa ishee fudhuu kottu. Daqiiqaa 8 qofa si'atte. Yeroon itti qabnu immoo maal wayyaree banti darbaa jira. Tokkittiin tala koo banti. Qarshicha fidi. Toobaan nana jeesa. Jeesu. Nusobuun keessan isin hin baasu. Awwaanan isin sobeen qabu. Humna dabaladhaati. Dafaatti dhabamsiisa. Wayyoo obboleessa koo. Tullu! Sigaa!